Beeku, nama humna Waaqayyoo beeku, nama aangoo Waaqayyoo beeku, nama Waaqayyo abjuudhaan itti dubbanne, fuulaa fuulatti nama Waaqatti dubbatudha Museen. Yeroo Maariyaam faa Haroon faa yeroo isaa irratti kaan illee Waaqayyo Museedhaan akka jedhe jaraan. Museen akka warra kaanii miti. Warra kaan abjuudhaan itti dubbadha. Musee garuu fuulaa fuulattan isaa wajjin haasa'a jedhe Waaqayyo. Baay'ee Waaqayyo Musee jaallataa. Addunyaan kun illee geggeessaa isheen amma ittiin geggeessaa jirtu baay'een isaa macaafa Musee keessaa kan fuudhamedha. Kanaafi Museen waa'ee Waaqayyoo beeka. Maaliif jalqaba wayyuu Waaqayyo Musee wajjin ta'e mudhii Fariyoon hiikkachiise. Waaqayyo Musee wajjin ta'e galaana diimaa rukuteera, dhiiga godheera. Musee wajjin ta'e Waaqayyo injiraan, fattee, tafkii, wantoota garaa garaa Fariyoonitti ergeera. Musee wajjin ta'e Waaqayyo ulee Musee fuudhee boofa godheera. Yeroo inni harkaan qabu immoo deebi'ee ulee ta'eera. Harki Musee cabbii ta'eera. Deebi'ee harka ta'eera. Miracle gurguddaa, dinqii gurguddaa Waaqayyo Musee wajjin ta'e dhagaa keessaa bishaan baaseera. Waaqayyo Musee wajjin ta'e maannaa waaqarraa roobseera. Waaqayyo Musee wajjin ta'e dimbiriqqee galaanarraa ajajeera. Baay'ee Museen waa'ee Waaqayyoo beeka. Waa'ee Waaqayyoo beeka. Iddoo kanatti seera ba'uu kana keessatti saba Waaqayyootii tulluu Siinaarraa ka'anii akka isaan adeemaniif Waaqayyo ajaja baase. Sabni kun tulluu Siinaarra ture. Tulluu Siinaarraa ka'ee gara Kanaanitti deemaa jira. Gara biyya Waaqoo sabdachiisetti adeemaa jira. Saba kana kan geggeessu immoo Yihudaa Museen. Gargaartuun Musee immoo Yihudaa Iyyaasuudha. Museen waa tokko beeka. Waaqayyoon yoo ta'e malee milkaa'inni akka hin taane. Waaqayyoon yoo ta'e malee ce'uun akka hin danda'amne. Waaqayyoon yoo ta'e malee ija godhachuun akka hin danda'amne. Waaqayyoon yoo ta'e malee lafa yaadan ga'uun akka hin danda'amne. Waaqayyoon yoo ta'e malee geggeessaan namaa akkasumaan akka inni ta'e sirriitti beeka Museen. Kanaaf akka jedhe iddoo kanatti Museen yommus Waaqayyoon ilaa ati saba kana ol geessi naan jetteetta jedhe. Ka'i ittiin jedhe Waaqayyo Museedhaan. Saba kana fuudhii adeemi. Fuula duratti adeemi. Ol geggeessi. Sokkaa adeemaa jedhe Waaqayyo. Waa tokko eegee dhabe Waaqayyo Museen Waaqayyo biraa. Waa tokko eegee dhabe. Ishee eegee dhabe sana gaafate. Maal jedhee ilaa saba kana ol geggeessaa naan jetta. Garuu eenyu na wajjin akka ergitu anatti hin himne. Eenyu na wajjin akka ergitu. Ani nama fooniiti. Waa gochuu hin danda'u. Sabi kun saba baay'ee biyya ormaa keessa darba. Karaa fagoo adeema. Lolli jira, wallaansoon jira, galaanni jira, beelli jira, lafi onaan jira. Eenyu na duukaa ergitaa? Eenyudha kan na duukaa darbu? Kan na caalu tokko? Kan geggeessu? Eenyudha? Kan karaa natti agarsiisu? Kan daandii natti agarsiisu? Eenyudha? Akka milkoomnuuf, gibii akka rukunnuuf eenyu na duukaa ergitaa? Moo qofaa makoon deemaa jedhee? Akkas taanaan inni naqu jedhe. Gaaffii kana Waaqayyoon jaallate. Yaada kana Waaqayyoon jaallate. Harka keessa ol qabaa. Wow! Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Qofaa kee gatii hin qabduti. Bara hamaa kana, bara dhumaa kana, bara dhiigi namaa dhangala'u, du'i namaa du'a saree ta'e. Baratti namni kanatti guru wallaale, baratti naggaadeen kassare, baratti isa barate harkaa beekumsi bade, baratti wallaalaan manca'e, bara ifa fakkaatee dukkana ta'e, bara gadhee kana na wajjin ta'e itti kadhattee beektaati Waaqayyo. Na biraa nafin jettee kadhattee beektaati Waaqayyo. Na biraa nafin jettee kadhattee beektaati Waaqayyo. Eenyuun ergitaa? Eenyuun ergitaa? Eenyuun ergitaa? Waa Waaqayyo nu na gargaaru. Iyyaati ameen jedhaa. Garuu eenyu na wajjin akka ergitu anatti hin himne. Haa ta'u iyyuu malee. Waa lama naan jetteetta. Waaqayyo Museedhaan waa lama jedhe. Tokko wanta inni ittiin jedhe, ani si beeka, maqaa kees beeka, ani duratti faana tolaan ilaalamteetta jedhee itti dubbateera kanaan dura. Ani si beeka. Waaqayyo beekuun hundumaa caala. Ani si beeka. Galmee koorra jirta. Masgaba koorra jirta. Sammuu koo keessa jirta. Yaada koo keessa jirta. Musee, anatu si beeka. Ana isa mootii waaqaaf lafaa ta'e si beeka. Maqaan kees Musee akka ta'e beeka. Si beekuu duwwaa miti, ana duratti faara toraan ilaalamteette. Faara toraan ilaalamachuun kakuu moofaa keessatti waan guddaa, warra akka Nohii, warra akka Looxi, namooti garaa garaa faara toraan ilaalamuu jechuun araara argachuu jechuudha. Faara toraan ilaalamuu jechuun ተቀባይነት ማግኘት, ሞገስ ማግኘት. Faara toraan ilaalamuu jechuun simboo argachuu, araara argachuu, ተወዳጅነት jedhamu jechuudha. Waaqayyo duratti jaallatamu. Yaa Musee, jedheera Waaqayyo dura, faara toraan si ilaaleera, ani si jaalladheera, maqaa kee beeka. Waaqayyo si haa beeku. Mana kee maqaa kee haa beeku. Faara toraan si haa ilaalu. Faara toraan isin haa ilaalu. Maaloo, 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 meeqa jedha, Waaqayyo na beeki jedha. Faara toraan na ilaalera. Maqaa koo beeki jedha. Maqaa kee beekaa, si beeka. Galgala kana Waaqayyo faara toraan si miillata. Waan godhatti faara toraa ilaalamuun salphaan seenaa si. Kadhata kee dhaga'ama, iyya kee dhaga'ama. Yooti boossee mimmaantu sirraa haqama. Ilaa mucaa koodha, ilaa intala koodha. Hin jaallatamta, araara sii ta'a, gaarummaa sii ta'a, arjummaa sii ta'a. Meerqa keessa bal'isa, yaa Waaqayyo faara toraan na ilaali jedha maaloo. Waaqayyo faara toraan sin ilaalu naa ta'e nyaara sitti guura. Yaa Waaqayyo nyaara sitti guuree jennaan gadeedha. Karaa keera dhaabbannaan gadeedha. Museen akkeene, tokko maqaa kee beekan. Lama siinis si beekan. Sadii faara toraan immoo si ilaalee. Kana sadan. Kana sadan. Museen gaakkee maqaa kee si beekanaan jette, kana fudhadheera jedhe. Faara toraan si miilladheera naan jette, kanattis walii galeera jedhe. Kanattis sadan isaa irratti yoo walii galeera jedhe. Na beekuu keessa, maqaa koo beekuu keessa, faara toraan na ilaaluu keessa. Kun garuu baqii miti jedhe. Maa innaan akka ati na wajjin taatuun barbaada jedhe. Ameen. Sabi kun saba addaggeedha. Saba namaan bitamneedha. Saba Waaqa nama hin dhageenyedha. Karaan keenya karaa namni takka irra ba'e miti. Galaana Diimaa jira. Rakkina jira. Tulluutu jira. Lafa onaa jira. Girraa jira. Beela jira. Kan hundumaa mo'icha kan namaa laatu siidha. Yooti na wajjin taateedha. Na wajjin taa! Si wajjina ta'u mootii Waaqaaf lafaa. Si wajjina dhaabatu mootii Waaqaaf lafaa. Mana kee, gaa'ila kee, jireenya kee, bultoo kee wajjina ta'u Yesuus. Iyyiitii yaa Waaqayyo na wajjin ta'e jedhu. Birrii qabaachuun nama guddaa sin godhu. Fira qabaachuun hin ceetu. Firri kee kaabinee ta'eef hin ceetu. Fira Ameerikaa, Awurooppaa, Kanaadaa qabaatteef hin ceetu. Abbaa qabeenyaa guddaa taateef hin ceetu. Waa tokko sitti hima. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Ameen. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Uuuy! Inni ajjeesu, inni fayyisu, inni diigu, inni ijaaru, inni dhaabu, inni buqqisu, inni aboo qabu, inni Elshaadaayii ta'e, waan barbaade inni godhu, inni bona walakkaan bakakkaa buusu, seexanni isaan mormee kan hin dandeenye, galaana kan gossu, aduu kan dhaabu, Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Waaqayyo si wajjin haa ta'u hin jedhe iyyama. Ameenima keessattuu naa ta'uu de waan isaa wallaale iyyi tarsaase ameen. Maal isin? Si beekaa, maqaa kee beekaa, haala toraa si ilaa jennaan kana duwwaa miti. Waa tokko hin barbaade. Na wajjin ta'ee. Na duukaa ta'ee. Ameen. Inni lafatti jirtu hin beekamaa jedhe. Amma koo bara kana namni Waaqona duukaa jirachuudhaaf wanta inni hin goone hin jiru. Gaardiidhaan adeema, Waaqa duukaa jiran. Guyyaa 40 mashagaa femisiin taa'edha. Wanta inni hin taane hin jiru. Mana garaa garaa ijaaree eebbisiisaa, Waaqayyo wajjin jiraa, mana sadii afur eebbifate du. Miti garuu. Mana Asilaamnis waaqeffataanis maanim maanim manni kan namiyyuu ni ijaarrata. Makiinaas hin bitata. Mana sadii afur qabaatanii Waaqa nama wajjin jiran jedhamu. Makiinaa Revo qabatteef, Revolution qabatteef, Super Star qabatteef Waaqoo si wajjin jiran jedhamu. Miti. Namni Waaqa wajjin jiruun beekama. Akkumatti beekama. እንዲሁ ይታወቃል የእግዚአብሔር አብሮነት። Waaqayyo waan sitti himan har'aa kaasee dhanna keerraa, lafee keerraa, foon keerraa si wajjin jiraachuu Waaqayyo haa urgaa'u. Agalgaayii Waaqayyo wajjin jiru. Amanaa Waaqayyo wajjin jiru. Waldaa Waaqayyo wajjin jiru. Ani jira iyyaati. Bartoonni gooftaa akka Waaqayyo waan wajjin jiruufiti nama 12 ta'anii addunyaa kana miilla tokkoon dhaabanii haa. Mootii Roomaa. Eh? Nama 11 ta'anii. Inni tokko harka keessaa intini ta'e. Walumatti immoo 12. Miilla tokkoon dhaaban. Marfii hin qaban, matireesii hin qaban. Hin qaban. Xiyyaara hin qaban. Niwukileerii hin qaban. Kana duwwaa qabu. Wangeela, wangeela, wangeela. Yesuus isa Agriiphaa jilbeenfachiisu, isa Neeroo jilbeenfachiisu, isa mootii Roomaa jilbeenfachiisu. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Iyya ameen, ameen, ameen jedhe. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Mana kee wajjin haa ta'u. Hafuura kee wajjin haa ta'u. Foon kee wajjin haa ta'u. Tajaajila kee wajjin haa ta'u. Biyya keenyaa wajjin haa ta'u. Ameen. Mee iyyaati nama wajjin ta'u Waaqayyoodha. Kanaaf akka jedhame Iyyaasuu. Iyyaasuu. Iyyaasuu boqonnaa 1. 4 amma 10 na dubbiftan. Mootota 31 rukute Iyyaasuu. Mootota 31tu dura isaa jira. Akka ittiin jedhe Waaqayyo. Bara jireenya kee hundumaatti kan siin mormu hin jiru. Ameen. Yoo si wajjin jira. Waaqayyo. Waaqayyo. Bara jireenya kee hundumaatti Kan siin mormu. Kan siin mormu hin jiru. Ati garuu jedhe, dubbii koorraa gara bitaatti gara mirgaatti maal godhin? Hin jallatin. Seera koo eegi. Garaa keetti barreeffadhu. Michichila balbala keetii irratti caaffadhu. Yommuu sana jedhe, waan ati gootu hundumtuu wal sii qixxaataa jedhe. Kanatu si wajjin jira waan ta'eef. Ijoolleen Israa'el akka jedhan Iyyaasuudhaan, Musee malee Iyyaasuun beekan isaan. Iyyaasuun xinnoodha. Geggeessaa Iyyaasuun beekan. Museen Yordaanosii achitti hafe. Musee wajjinatu Waaqayyo ta'ee Fariyoonin rukutuu, kattaa keessaa bishaan yaasu, maannaa waaqarraa harcaasu, dimbiriqee galaanarraa tuun ajaju, afaanii afaanitti otuun wajjin haasa'u beeku. Musee akka Waaqaatti sodaatu. Museen gamatti hafe. Iyyaasuun hin dhufe. Hin sodaate Iyyaasuun. Sabichi immoo addaggeedha. Musee iyyuu rakkisaa ture. Keetti hin jiraniin waamani. Laamee Iyyaasuudhaan. Yennaan Waaqayyo inni Musee wajjin ta'e duwwaan si wajjin haa ta'u. Ameen. Agartuu maal haa ta'u? Si wajjin haa ta'u. Indaam Waaqayyo si wajjin ta'e jennaan namni si hin fudhanne yoo jiraate dhagaadhaan waggaramee haa du'u jedhan. Garuu Waaqayyo si wajjin hin ta'u taanaan maal taana? Si hin fudhannu, siif hin bitamnu, siif hin jilbeeffannu. Yoo Waaqoo si wajjin ta'e nama hundumaa si jilbeenfata. Siif sagada miti. Waaqa sirratti arga. Hafuura qulqulluu sirra harka Waaqayyoo, humna Waaqayyoo. Ayizaabiin xinnaaf guddaan safu'eedha. Maaliif? Waaqayyotu si wajjin jira. Ameen. Maleeti Waaqayyotu na duukaa jira. Dinqii akkasii godhe, miraakilii akkasii godhe jettee ati mattee miti. Ati mattee miti. Sirra deemee dubbata isatu. Nama Waaqayyoo dhufe, intala Waaqayyoo dhufe, gurbaa Waaqa baatu dhufe, ayyaanatu irra jira, dibatatu irra jira, humnatu irra jira, hafuuratu irra jira, Waaqayyo dura deemaa jira. Oo, namni kun nama Waaqayyooti siin jedhu. Waaqayyo irraa kaasee maqaa isaa sirratti haa awwaachu. Si wajjin haa ta'u. Inni dubbadha bitta ta'e lafee kee ta'a. Si wajjin haa ta'u. Chaappaatiyaa. Si wajjin haa ta'u Yesuus Kiristoos. Lafee kee ani ammayyuu hafuurri Waaqayyoo. Waaqoo isin wajjin ta'ennaan haskoo dhiisaa Finfinnee miilla tokkoon naabdu. Waaqoo isin wajjin jiru taraa immoo guyyaa hundumaa dhagaa isinitti guurti. Akka itti Waaqa fudhattee hin qabdan. Isin daffaru jechuudha. Nagarra isin bara ergamoota namni isaan daffaru tokko illee hin turreera. Dhimma isaanii keessa namni tokko hin galu. Tokkoo tokko isaanii irra immoo ayyaana guddaa jira. Anaaniyaaf Saphiraa hin jilbeeffachiise keessaa akka dubbiin hin kaaneef. Dhimma isaanii keessa eenyutu hoogganuu hin danda'u. Tokko tokko isaanii irra immoo ayyaana jira. Ayyaanni jiraatu. Biyya kanaan naawwattu. Ameen. Ameen jiraa kan. Amma waa'ee birrii miti. Sooressi dhufuu miti. Yesuus si wajjin haa ta'u hin jedhu. Yeroo sana makiinaa meeqa dhufee balbala kana dura dhaabbata. Yeroo Yesuus Kiristoos si wajjin ta'u. Makiinaa meeqatu, nama meeqatu dhufee si wajjin dhaabata. Nama meeqatu dhufeetu waa'ee kee dubbata. Ati waa'ee kee dubbattee miti. Ha? Waa'ee kee dubbattee miti. Waa'ee kee dubbata. Maal amma namni maaliif asii keetii shu'aa barbaachaa dhaqa Naayijeeriyaa. Eeyyuu jira Yesuus Jooshuwaa duukaa. Waaqayyo jira. Nama meeqan beekamu nama dhaqe baga dhaqan. Anu birriin dhabe malee nan dhaqa. Waaqa duukaa jira gaaffii kootii kabaka. Anuma nama gaaffii koo biratti ni qabne biratti waggaa 100 taa'urraa dhaggeechi guyyaa 2 ooluu naa wayya. Alaa godha ofuma. Isaa wajjin Waaqa jira. Dhukkuba kaansariitti fayya namnoo hiixiitti fayya. Jaamaatu banamoo dinqiitu taa'u abaarsa caboo Waaqatu wajjin jira. Malee digirii isaa lafa kutee, maastarsii lafa kutee, PhD lafa kutee. Maal taatan isin? Kanaaf akka jedhani Waaqayyo inni Musee wajjin ta'u duwwaan si wajjin haa ta'u jedhanii Iyyaasuun. Waa'een keenya isin ni bineena sii bitamnaa jedhan si wajjin hin ta'u taanaan garuu si hin bitamnu jechuudha. Wal eebbisaa. Waaqayyo si wajjin haa ta'uudhaan wal eebbisaa. Wal eebbisaa, wal eebbisaa, wal eebbisaa. Jedhaa guddisaati. Jedhaa ammayyuu. Itti dabalaa maaloo. Egaa dhugumaan ilaa kan inni dhaggeeffadha. Egaa dhugumaan si duratti faana tolaan ilaalameera yoon ta'e akkan si beekutti si durattis faana tolaan ilaalamaa akkan jiraadhutti tokko adaraa karaa kee anatti agarsiise. Tokkoffaa irratti kan inni itti himame karaa kee natti agarsiise. Karaan irra adeemu, daandiin irra adeemu, waan karaa boolla qabu situ beeka, karaa bineensi jiru situ beeka, karaa jawween jiru situ beeka, karaa nama ajjeesu situ beeka, karaa nama jiraachisu situ beeka. Waan biraa miti yoo dhuguma na beekte, yoo dhuguma maqaa koo beekte, yoo dhuguma faara tolaan na ilaalte karaa kee natti agarsiisi. Mangadii naasaayii, mangadi bakka. Bara kana jechuun nama baay'ee agalgaa'eef dabalatee xinnaa guddaa beekaa isa barate isa hin baranne biyya nama baay'ee dabalatee nama baay'ee harkaa karaan badeera. Nama amma qilleensa bootaa jira. Qilleensa bootaa jira. Konfireensii eessa iddoo akkasii waan akkasii jira haddi jedhee fiiga. Unuma fiiga. Karaan harkaa bade. Hin sooromta hin hiyyooma. Hin fayyitara hin du'a. Sii banameera itti cufama. Meeqa ilaalina karaa poolotikaas, karaa waldaas, karaa hundumaa ilaalina. Nama baay'eetti karaatu harkaa bade. Daandiitu harkaa bade. Daandiitu harkaa bade. Daawit akka jedha. Seerri kee maal kooti? Ibsaa miilla kooti. Daandii kootiif hoo ifa. Natti agarsiisa. Seerri kee dubbiin kee karaa natti agarsiisa. Daandii natti agarsiisa. Namni baay'een karaa du'aa irra fiiga. Karaa badiisaa irra fiiga. Karaa nama hin baafne irra fiiga. Waxaatiin karaa inni irra fiigaa jiru laalaa. Inni barate karaa inni irra fiigaa jiru laalaa. Inni waldaa dhaqu karaa inni irra deemaa jiru laalaa. Hin beeku. Ani waan sitti hima. Har'a kadhati Museen kadhate si keessatti dhangala'u. Karaa daandii, karaa eebbaa jireenyaa, karaa Yesuus, karaa sagalee Waaqayyoo sitti agarsiisu Waaqayyo. Ameen. Iyyaa guddisaati yaa Waaqoo karaa natti agarsiiseera. Karaa dhugaadha, karaa jireenyaa. Jedhi maaloo karaa dhugaa jedhin jedhe. Karaa jireenyaa, karaa wangeelaa, daandii dhugaa, daandii sirrii natti agarsiisi jedhime. Museen kana kadhatati maal kadhattaa? Birri kadhachaa jirtaayi, sooroma kadhattaayi, isa hosii laatu Waaqayyo. Sooromtan biyya lafaa kanarrattis numa isin eebbisa malee. Akka jedhe Solomoon saba kana geggeessinaan jette sabi kun guddaadha jedhe maal kadhate beektu hubannaaf ogummaa naa laadhu. Ilaameedha Waaqayyo. Zinnaa nan kadhanne jedhe. Qabeenya nan kadhanne jedhe. Hubannaaf ogummaa naa kadhatte, ani immoo zinnaa takka eenyuun argine, qabeenya takka nama mootota darban keessaa kan hin arganne, warra dhufan keessaas kan fudhachuu hin dandeenye, ani immoo itti sii dabaleera. Yeroo kadhate keessa irratti karaa kenam Faarfannaa 32:8 irraa አስተምራለሁ፣ በምትሄድበት መንገድ እመራሃለሁ፣ ዓይኖቼን በአንተ ላይ አጠናለሁ። Karaan sitti agarsiisan, waan gochuun siif ta'u sin hubachiisan. Kan akka Waaqayyoo karaa namatti agarsiisu hin jiru. Karaa keessa, karaa kee Waaqayyoon gaafadhu. Waa'ee biyyaa gaafadhu, waa'ee biyya kanaa gaafadhu. Warra kaan duukaa butee sirbin, hin jeekkarin, waan sirga ishee keessa hin galin. Karaa nutti agarsiise. Biyya keenyatti karaa agarsiise. Yoo Waaqoo karaa namatti agarsiise malee namni karaa baruu hin danda'u. Yeroo Waaqoo karaa sitti agarsiisu, dukkana keessatti ifa sii ta'a. Waaqayyo karaa sitti agarsiisu gara ifa sa'aatii 9 keessatti sitti dukkana. Waaqoo sitti agarsiisu ifa guyyaa 9ti, sa'aatii 8ti hin gufan, boolla lixxa, boolla lixxa. Kanaaf Museen akkeen karaa kee harka keessa bal'isaa miti. Iyyaa guddisaati, "Yaa Waaqayyo" jedha. Waan biraa miti. Bara kana karaa dhugaa, daandii dhugaa natti agarsiisi. Karaa tarkaa bade. Amma isin amma nama baay'ee naa ilaaltan, risiivii isaa keessa koo moobaayiliin inni baatu keessa sirba poolotikaatu jira. Faarfataa baay'ee nama sirbituu ta'eera. Karaa tarkaa bade. Paastarii baay'een gongumaa adeema. Karaa tarkaa bade. Amanaa baay'een gongumaa adeema, Waaqayyoon jiru jedha. Karaa tarkaa bade. Waaqayyo jira teessoo isaati. Waaqayyo ati jiratteefis miti kan inni jiraatu. Ati jiratteefis miti kan inni bu'u. Inni paarlaamaan qabu, siraas fasaamiin qabu, hin shuumamu, hin shaaramu. Waaqayyo Alfaadhaa Omeegaadha. Ofitti teettee duukaa buuta Waaqayyoon. Ati sirbite, jeekkartas, ol utaaltes, gadi buutes, Waaqayyo achuma jira. Wanta waan fiddu hin qabu. Ameerikaa jiraadhu, Awurooppaas jiraadhu, Itoophiyaas jiraadhu, Suudaaniinis jiraadhu, kaabas, kibbas, baas, lixas jiraadhu. Yesuus gooftaadhas jedhis dhiisis. Ergamoonni 24 galgalas ganamas guyyaa guutuu gadi jedhanii ol jedhanii, "Qulqulluudha Waaqayyo gooftaa, ati qulqulluudha, ati hin geeddaramtu, hin jijjiiramtu, ati hin geeddaramtu," ofii jettee itti makamtati. Innumtuu si jaallatee. Simatu sirbee sirbee immoo Waaqa naa wayyattee immoo achi deebita. Waaqa naa wayyattee. Harkaa bade karaan nama baay'ee harkaa. Taaksii keessa gungumaa deemu. Namni Yesuus hin dhufe hin jiru. Naggaadee dhimma kassan. Naggaadee baay'ee. Intiniin baankiin mootummaa, birriin mootummaa irra galagale. Ofin ajjeesaa, biyyaan baay'ee attamiin godhan, amma anarra baankiin mootummaa sanarra hin jiru. Wanti tokko yaaddoo hin qabu. Nyaachuudha, rafuudha, galateeffachuudha koo. Anamatu birriin tokko narra jiraatu hirribuu nan qabu. Maqaa Yesuus. An liqii namaan jaalladhu. Akka namarraas waa liqeeffadhee hin beeku. Jireenya koo keessatti an liqii hin jaalladhu. Amma hojii naasaa hiyyuma koo sumatti ni madha. Satti ni madha. Amma namni baankii isa manannaan hin dide, baankiinis hin kassare. Waan ati amanattu hundumaa sirkaa fuudhe Waaqayyo. Ofin ajjeesamuu, biyyaan ba'amuu, akkamiin godhamu, eessan naqamu jechaa jira namni. Ofin ajjeesin, biyyaan ba'i. Waan gootu wallaalte miti, Waaqayyo karaa sitti agarsiisa. Dhugaa sitti himaa jira. Gaaf tokko lafa qurxummii dhaqeetu halkan guutuu jooraa bulan. Halkan guutuu jooraa bulan. Ganama immoo lafa barii gaaddidduun jiru. Yeroo baay'ee lafa gaaddidduun jiru hin baqatti qurxummiin immoo, lafa gaaddidduun namaa jiru. Yeroo Gooftaa Yesuus dhaqe. Gooftaa Yesuus garuu lafa qurxummiin baqattutti dhaqee ajaja baase. Gaaddidduun jira, qurxummiinis jirti. Ameen. Hin baqatti misira. "Darbadhaa! Era kan guutuu jooraa bullee," jedhe Phexros. "Amma garuu sagalee kee," jedhee. Kallattii gara harka mirgaatti. Kallattiitu sin hirkaa badee, daandiitu sin hirkaa badee. Waaqayyo waan isaan beeku kallattiin sitti agarsiisa siin jedha. Daandiin sitti agarsiisa siin jedha. Sirraan adeema siin jedha. Amma si bukkee jiru naa rukuti, "Waaqayyo si wajjina ta'u" jedhiin guddisi. Jedha ammayyuu, "Waaqayyo si wajjina ta'u" jedha. Karaa sitti haa agarsiisu. Daandii sitti haa agarsiisu. Waaqayyo gaafa si wajjin ta'u karaa sitti agarsiisa. Jalqabaa gaafa si wajjin ta'u. Ilaa kun karaa kooti. Baatirii durii yeroo gaxarii turre nuyi baatirii qabna. Baatirii hundi keenya yookaan ijoollee gaxarii dhufnee baatirii qabannee adeemu. Waraabessa gama sanatti argina. Iji immoo iji waraabessaa baatirii kutaa'e. Hin boba'a ija saree ija adureedhaati. Yeroo baatirii kan godhu fagootti argama. Ilaa kun waraabessa, ilaa ijoollee gartuu waraabessa ifa kaa. Waan goo sin agarsiisa. Waan xixinnoo sin agarsiisa. Waan boofa lafa yaa'u isinitti agarsiisa. Boolli yoo jira ilaalaa boolla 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 irraa koraa irraa koraa. Eeyyoota agarsiisaa jira. Baatirichaaf. Baatiriin hin jiru taanaan garuu jirmattis, mukatti, galaana keessattis boolla nambara boolla dhiqee hin jiru kaa baatirii. Hin jiru. Sagaleen Waaqayyoo baatirii kee siif haa ta'u. Ifa kee siif haa ta'u. Karaa sitti agarsiisa. Bara dukkanaa kana, bara dhumaa kana, bara hamaa kana ilaa ergaan dhagaa jira. Bara namni itti garatti godhu wallaale kanadha Waaqayyo. Sin gatu, sin dhiisu, sin dagadhu, sin irraanfadhu. Karaa sitti agarsiisa, dhagaafadhu siin jedha Waaqayyo. Naggaane dhaga'i, hojjetaa mootummaa dhaga'i, xinnaan dhaga'i, guddaan dhaga'i, beekaa wallaalaan dhaga'i. Waaqayyo karaa sitti agarsiisa. Wayyoo, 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 wayyoo. Maaloo, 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 maal jedhaan? Yaa Waaqayyo, karaa natti agarsiisedha. Jedha ammayyuutti dabalaati. Waaqayyo Waaqa karaa namatti agarsiisudha. Itti turaa ilaalamaa akka jiraadhutti adaraa karaa kee. Yaa Waaqayyo immoo ilaalamaa akka jiraadhutti adaraa karaa kee natti agarsiisi. Jarri kun saba kee akka ta'an ilaali jedhe. Lammaffaa irratti immoo saban geggeessu kuni saba kee akka ta'an ilaali. Kan keeti. Kan eenyuyyuu miti. Saba keef hin faradda. Hin falmita. Situ gatii itti kaffale. Ilaali. Yeroo isin ilaaletta Waaqoon ilaali. Agalgaay yee jedha. Ilaali biyya Itoophiyaadhaa Waaqayyo. Ilaali Oromiyaadhaa Waaqayyo. Ilaali waldaadhaa Waaqayyo. Ilaali. Mee iyyaati ilaali jedha. Ilaali. Maal isin guddistee nan jettanii? Iyyaa guddisaati yaa Waaqayyoodha. Yaa Waaqayyo. Biyya keenya. Biyya keenya. Itoophiyaas. Itoophiyaas. Oromiyaas. Oromiyaas. Xinnaa. Xinnaa. Beekaa. Beekaa. Ilaali. Ilaali. Ilaali Waaqayyo. Ameen. Hin arga Waaqa. እግዚአብሔር እኮ ያያል። Waaqayyo Waaqa ilaalu. Ilaali, sabni kun saba kee akka ta'an jedhe. Ani har'a akka raajii tokkootti sirratti raaji. Yeeshee dhukkuba qabdu. Yeeshee sitti cufame. Yeeshee waan gootu wallaalte. Yeesha galgalaaf ganama bo'aa jirtu. Waaqayyo si ilaala. Ergaa dookaatiyaanaa seen. Lova seklaava. Roo! Waan isaan beeku naman ilaaluun qabanaan jechaa jira Yesuus. Hedoo, adoo, akaa, atoyas. Waaqayyo siin ilaala, mucaa koo siin jechaa jira. Gatamtee naftu, tuffatamtee naftu, ati kan kooti. Ani sin dhiisu, sin dagadhu, sin irraanfadhu. Inni mootii Waaqaaf lafaa ta'e sin ilaala siin jechaa jira. Nama si biyya harka qabi, si ilaala Waaqayyo. Sin gatu, sin dagatu jedhi maaloo. Ati saba dhuunfaa isaati jedhi maaloo. Ilaali, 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 ilaali Musee. Karaa kee irratti agarsiisi. Sabni kun saba kee akka ta'an maal godhi? Ilaali jedhe. Waaqayyo immoo deebisee fi lafa deebii Waaqayyo immoo ilaala. Tokko, ani ofii kooti si wajjin nan adeema. Garbeelii na jaju, Mikaa'elii na jaju, ergamaa guddicha na jaju, ofii kootiin si wajjin adeema. Kana namatti tola. Waaqayyo si wajjin yoo adeeme. Dhageessee har'aa kaasee ergamoota siin ajaju Waaqayyo. Ofii masaatii si wajjin adeemuu jalqabaa iyyee ameen jedhu maal. Ajaju kan namatti tola. Hin argate. Ofii isaatii si wajjin adeema Yesuus. Mana kee wajjin, gaaddidduu kee wajjin, nagada kee wajjin, hojii kee wajjin, tajaajila kee wajjin, ofii makootiin adeema jechaa jira Yesuus. Ofii makootiin adeema jechaa jira Yesuus. Maaloo kan jedhi, yaa Waaqayyo na wajjin ta'i jedhi. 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 Ergamaa barbaaddu moo Yesuusiin? Birrii moo Yesuusiin? Fira moo Yesuusiin? Akkasii jittoo barbaadde ofii kootiin si wajjin taa'e. Si wajjinan adeema jedhe. Bara dukkanaa kana, bara dhumaa kana, baratti dubbiin nama harkaa bade, baratti namni garatti goru wallaale. Waaqayyo akkasiin jechaa jira. Yaa mucaa koo, yaa intala koo, bara kana anumatu si wajjin adeemuu jalqaba. Abeet, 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 abeet. Nama pirezidaantii inni dhiyee ጠቅላይ ministeerii haa ta'u, pirezidaantii haa ta'u, namanni yeroo inni deemu argitanii beektanii beektu maal fa'aa duukaa achaabii waraan iddoo kana naqamteen ture. Hoteela tokkoon bulaa ture. Baalasilxaanii tokkotu jira. Bakka amma dhufanii bakka hoteelli bakka hin fattashamee, addiraashiin hin fattashamee, sun hin fattashamee. Kanaa booddee yeroo inni gadi baanu achi deebi'an. Gidduu darbuu hin danda'amu. Nama tokkittiidha. Gara dhaabatu, garaan dhaabbatu. Deebi'aa jira. Yesuus gooftaan. Isa lafarraayyuu. Isa lafarraayyuu. Isa lafarraayyuu. Waaqoo si jira ta'u. Namni tokko waliin kanan beeku nama guddaadha, godinyaa kooti. Na dubbisuu fedhe. Na dubbisuuf gaafa inni jedhu gaarri dhufee gidduu gale. Warri nama lamaa warra tuubboo namaa cufanidha. Isaan bineensitti kaatanii gadi xaa'atu. Anumtuu nan nee malee. Warri nama afurii immoo warra akkasii. Ee, Yesuus mee dafee sun. Kanneen akkasumatti namni yoo na arge anu nan nee malee. Ate gudii yoo wana inna naafsiin marsee jiru. Ergumti warri kan biyya lafaa amma kana marfame, inni anaaf luba gaaddisaa marsee jiru. Hallelujah. Si wajjin haa ta'u. Erga kan warra biyya lafaa amma kana sodaachise. Erga kan biyya lafaa amma kana nama sodaachise. Gaafa Waaqa si jira deemu, seexanni gama sanatti. Nambara ishee qofaa ishee miti. Inni kiiloomeetirii 1000 fayyadatti, kiiloomeetirii 500 fayyadatti si baqatti. Isa gaafii as dura dura si kabaltee, atuubboo kee cuftee, inti taatu hin fiiddan dudduubatti. Qofaa miti miti. Inni duukaa akka ijoollee sadan yeroo sana abidda fixanii, nama sadii abidda buufne miti jennaan, eeyyee jedhan. Inni arfaffaa wannaan ilma Waaqayyoo fakkaatan. Abiddoo jennaan, boba'aa jira, humna hin qabu jedhan. Jarattiin jennaan, abidda keessa naanna'aa jirti isheen. Waaqayyo si wajjin haa ta'amee jira. Wal eebbisaa, Waaqayyo si wajjin haa ta'udha. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Jedha. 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 Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Si wajjin haa deemudha. Si wajjin haa deemu. Ofii isaatii. Ofii isaatii. Waaqayyo. Waaqayyo. Si wajjin. Si wajjin. Haa deemu. Haa deemu. Si biraa. Si biraa. Hin hafin. Hin hafin. Ati mucaa isaati. Ati mucaa isaati. Si haa geggeessu. Si haa milkeessu. Si'a sadi iyyaati, ameen, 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 ameen. Fiigootiin si jira deemaa jedhe. Yoo Waaqoo si jira deeme yee jedhu, boolla lixxu, hin duutu, karaatti naftu, hin salphattu, hin qaanoftu, seexana sirratti hojjetu, budaan digimtiin toshattuu goomattuu sin argattu. Lafa yaadde keessa, Ayizaabii si sodaata, xinnaas si sodaata, sooressas si sodaata, moototas si sodaata, hunduma si barbaada, qoricha taata. Inna dubbadha, abidda ta'e lafee keessa. Maalo, Waaqoo si wajjin haa ta'u waliin jedha. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Waaqayyo si wajjin haa ta'u jedha. Waaqayyo si wajjin Si wajjin haa adeemu jedha. Si wajjin haa deemu. Anatu ofii ergati na kadhattee si wajjin adeema jedhe. Ameen. Si wajjin adeema jedhe. Lammaffaa irratti immoo kadheen sin boqochiisa. Aasaarrifaati. Ameen. Salphaa miti immoo. Namni baay'een birrii dhabe miti, boqonnaa dhabe. Namni dhabe baay'een fayyaa dhabe miti, boqonnaa dhabe. Biyya dhabe miti, boqonnaa dhabe namni. Ameerikaa taa'ee boqonnaa hin qabu. Awurooppaa taa'ee boqonnaa hin qabu. Itoophiyaa taa'ees boqonnaa hin qabu. Biyya Saawud Arabiyaa taa'ees boqonnaa hin qabu. Gambeela taa'ees boqonnaa hin qabu. Namni. Boqonnaan lubbuu namaa Iyesuusidha. Boqonnaan lubbuu namaa Kiristoosidha. Birriin jiraa, boqonnaan jiru. Hooqin jiraa, boqonnaan hin jiru. Asaarrifaadha. Sin boqochiisa. Dadhabbiidhaa hin haftu. Ameen jettanii jirtu. Baay'ee kun ergaa guddaadha. Hin boqottaa. Hin boqotta obboleettii. Hin boqottaa. Hin boqottaa. Waaqayyo si wajjin haa ta'u, si boqochiisa. Ameen jedhu. Waaqayyo biyya kana si boqochiisa. Saba keenya hin boqochiisa. Rakkina kana, gidiraa kana biyya Itoophiyaa irraa Waaqayyoon kaasa. Hiyyuma kana, galadoo kana, abaarsa kana Waaqayyoon caccabsa. Hin boqochiisa jira. Ameen jedha maqaa Yesuus. Boqochiisa Waaqa biyya kana. Namni waan isaan beeku nama sadiitti harka qabaati, si boqochiisa Waaqayyoon. Jedha jedha guddisaa. እግዚአብሔር ያሳርፋል፣ ያሳርፋችኋል። Si boqochiisa siin jechaa jira. Manni kee, gaa'illi kee, tajaajilli kee, bultiin kee, jireenyi kee humna wangeelaan, aangoo wangeelaan, geggeessaa Waaqayyoon. Itti hin boqottaa. Firri hin jiru. Namni hin jiru. Garuu unoo boqottaa. Hin duutachaa hin jiru man. Si boqochiisa siin jira Waaqayyo. ያሳርፋችኋል ኢየሱስ። የእረፍት ዘመን፣ የእረፍት ዘመን። ጨለማ እያየ ጨለማም አለ፣ ሞትም አለ፣ ውጊያም አለ። በክርስቶስ በኩል እረፍትም አለ። አለ ውጊያ አለ፣ ጦርነት አለ፣ የተዘጋ በር አለ፣ በሽታ አለ፣ ጨለማ አለ። ሸይጣን አለ። ኢየሱስ ያሳርፋቸዋል። Anjettee keessaa sila. Karaa kee baqasee si keessa kaara isa itti maalu. Hin boqotta siin jechaa jira Yesuus Kiristoos. Garaa keetu diilallaayi, laphee keetu diilallaayi. Lolli jira jira. Bara Fariyoon sabni Israa'el otuma gadi qabamanii kanuma keessaa immoo baay'achaa adeeman jedhe. Gadi qabamuun jira jira. Dhiphinni jira jira. Lolli jira jira. Wallaansoon jira jira. Sittan hima, Kiristoos akkasii jedha. Hunuma si boqochiisa. Jawween utuu jiru. Budaan utuu jiru. Ergamaan du'aa utuu jiru. Humna du'aa cabsee. Jawwee waraanee. Budaa waraanee. Abidda wangeelaan. Hafuura qulqulluun. Hin boqottaa. Hin boqottaa. እግዚአብሔር ያሳርፋችኋል። Kaasi bachi fiigaa na boqochiisa Waaqayyoodha. Jira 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 fiigaa. Hin boqotta. Hin boqotta. Sin boqochiisa. Dadhabbii malee naftu. Gatii malee naftu. Sin boqochiisa na Waaqayyo. Kunoo boqotta. Hojii argatte. Nama taate. Seenaan kee jijjiirame. Mucaa namaa taate. አዲስ ዘመን ይመጣል። የድል ዘመን በክርስቶስ በኩል የእረፍት ዘመን። ይሄ ጨለማ ያልፋል። ይሄ ጨለማ ያልፋል። ይሄ ሞት ያልፋል። ይሄ ጭንገፋ ያልፋል። ይሄ በሽታ ያልፋል። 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 ብርሃን ይመጣል በጌታ በኢየሱስ ስም። የድል ብርሃን፣ የሚያሳርፍ ብርሃን። ያድናል ኢየሱስ። ያባያ ጋንዴ የባሮባያ ሰጋጃ ኢነቦጋሊያ ጃናማያ ባጋይ ኢያባራባዳናማሳ Yes. ኢነናና። Yes. Hafuurri si boqochiisu dhufeera. Dibati si boqochiisu dhufeera. Ergami si boqochiisu dhufeera. Wayyoo si hin galle, humni si boqochiisu dhufeera. የሚያሳርፍ ኃይል፣ የሚያሳርፍ ቅባት፣ የሚያሳርፍ የእግዚአብሔር ቃል፣ የሚያሳርፍ የሰማይና ምድር ገዢ የሆነ የናዝሬቱ ኢየሱስ መጥቶላችኋል። Nama si bukkee jiru itti bu'i, rukuti, hin boqottaa inni. Boqonnaa jiran. Aara galfii jiran. Ergati kadhattee, ergati na wajjin ta'eeti ittiin jette. Si wajjin taa'e. Si wajjin taa'e. Gaafa si wajjin ta'e karaa sitti agarsiise. Gaafa si wajjin ta'e si boqochiisa. Salphaan seenaa. Namni gaafa marfee dhaqee, taayifeesii haa ta'u, taayifoodii haa ta'u, dhukkubuu coggaarraa haa ta'u, kamiin iyyuu haa ta'u, marfee gaafa waraannatee dhufu dafqisiisee irraa gala. Nama sila du'uuf jedhettanii gaafattu. Akkamiin mamma, akkami abbayee, akkam obboleessa koo, hoyyee qabdaa jettu, uff narraa galee. Akkami baasanii amma nan boqodhe bakka sila sammuun koo nagaa miti. Sila na guban, sila na waraanan, sila na ciniinan, sila of hin beekumen. Uff erga marficha tokko fudhadhe. Yesuus marfee iddaa si waraaneera. Uff fedha gaa'e. Konfereensi kana booddee nan boqodhe. Maan kanatu naa ta'e. Maan sanatu naa baname. Maan Waaqayyoon na wajjin ta'e. Maan karaa koo mul'ata Waaqayyo wal argate. Maan daandii koof daandii Waaqayyo wal argate. Maan eebba Waaqarraatu naa dhufe. Maan kakuu koo biran ga'e. Wuu! Ani ijoollee waan dhagaa'eera. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Mana kee wajjin haa ta'u. Bara dhumaa kana, bara gadhee kana Kiristoos Yesuus si wajjin haa ta'u. Harka keessa walitti buusaa galateeffadha. Museen deebisee, "Ati ofii keetiin nu wajjin hin adeemtu yoo ta'e asii nu hin baasinii." Ergamaan barbaadu jechaadha. Suma duwwaan barbaadan Taamirii amma dhugaa Waaqayyo. Ati ofii keetiin nu wajjin hin taatu yoo ta'e asii nu hin baasinii. Waaqayyo bara kana, bara 2013, bara ta'u kanaan booddee lafarra jiraattu, guyyaa har'aa kanaa kaasee si wajjin hin ta'u yoo ta'e asii si hin baasin. ክፉ አሁን በፊት ለፊታችን በጣም ኃይለኛ ክፉ ነገር አለ። ይህን ዘመን በጣም አስከፊ ዘመን ነው። Bara gadheedha bara kun. Bara fokkistuu. Bara namni ba'ee galuu dadhabeen. Bara koronaa vaayirasii nama fixaa jiru. Ala sila obboleessi koo dubbateera. Ayilaandii dhaqaa, Ameerikaa dhaqaa, Awurooppaa dhaqaa, Kanaadaa dhaqaa. Namni naannoo mana isaatirraa meetira 500 adeemee jennaan yookaan meetira 700 adeemee jennaan doolaarii 3000, 5000 qaxxaamu. Asiisan nama fixaa jira. Fixaa jira. Bara gadhee. Kana duwwaa miti, karaa biraa immoo ilaalaa. Namni ba'ee galuu dadhabeera. Waan isaa namaan galu. Awwayina si eebbisa. Waaqayyo har'aa kaasee si wajjin ta'uu jalqaba. Wayyoo, akka itti ameen jettaa iyyitee jettu. Har'aa kaasee Waaqayyo si wajjin ta'uu jalqaba. Waaqayyo kakuu haaraan si wajjin gala sin jedha. Qalabatii haaraan sitti kaa'a sin jedha. Dukkana dhufu, du'a dhufu, salphina dhufu, leeyyoo dhufu, qaanii dhufu, wallaansoo dhufu, hadagaa makiinaa, hadagaa abiddaa, hadagaa ibsaa, hadagaa baraa, hadagaa karaa seexanaa, hadagaa karaa namtochee, karaa kamiin iyyuu dhufu jedha. Si baasuudhaaf si wajjinan taasii jira. Ni ilaala, nama isa alatti abiddi gubu ilaala. Ka makiinaatti hin galagalee dhumu ilaala. Ni bara fokkisaa kana ilaala. Waan isin furattan badaa keessa hin jiru. Waaqayyo keenya nama wajjin ta'ee duwwaatu darban. Nama duukaa ta'uu duwwaatu darban. Maaloo nama sadii harkanaa fuudhaati Waaqayyo si wajjin haa ta'u jedha. Waaqayyo si wajjin wal eebbisaa, wal eebbisaa. Jedhi, jedhi, jedhi. Waaqayyo deebisee fi ani ofii kootii si wajjin nan adeema. Boqonnaa siif nan kenna. Museen deebisee ati ofii keetii nu wajjin adeemtu yoo ta'e asii nun baasin. Ati ofii keetii yoo nu wajjin adeemtu ta'e aniif sabni kee suratti faana tolaan ilaalamuun keenya attamitti beekama ree? Aniif sabni kee saba warra kaan irraa garaagara ta'uun keenya ati nu wajjin adeemuutiin beekama miti ree? Liyyunnat isa jedhama. Saba ormaa, saba Waaqayyoo. Saba gooftaa waaqessu, saba gooftaa waaqessu. Saba Kiristoosiin qabu, saba Kiristoosiin. Nama jilbeenfatu, nama hin jilbeenfatu. Nama Waaqayyoon jaallatu, nama hin jaallanne. Garaagarummaan jiru maal? Ati nu wajjin ta'uudha. Ol siif ollaa kee gidduutti Waaqayyo afarata. Siif isa Ayizaabii, isa Waaqa hin beekne, isa gooftaa hin beekne, isa Yesuus hin fannisu. Siif isa gidduutti si wajjin ta'e garaagarummaa haa mul'isu Yesuus. Maaliin beekama ree? Walumatti qabamee dhuma yoo ta'e. Yoo nu wajjin taatee kan nu sodaatamu, hormi kan nu sodaatu, hormi kan nu kabaju, hormi kan iddoo nu laatu, seexanni kan nu sodaatu, yeroo inni karaarra deemu, namni kan inni karaa kan nu dhiisu waan biraan miti. Yoo nu wajjin taate. Kanaaf akkuma warra kaanii ta'an, walga'iin keenya kan warra kaanii kan inni adda ta'u jiraachuu Waaqayyooti. Walga'iin keenya iddirii lafa bunaarraa kan inni adda ta'u hafuurri Waaqaa, hafuurri qulqulluun nu keessa jiraachuu isaatiin, nu gidduu jiraachuu isaatiin. Walga'iin keenya simsaabaa warra biyya lafaarraa kan inni adda ta'u Waaqayyo nu wajjin jiraachuu isaa. Walga'ii kana gidduu Waaqa jira. Walga'ii qulqullootaa gidduutti Waaqayyo ulfina qabeessaa hima. Harka ol kaasi, si wajjin haa ta'u Yesuus Kiristoos. Waaqayyo siif diina gidduutti garaagarummaa haa uumu. Maaliif beekama ree? Biiroo kee keessatti wajjin ta'u Waaqayyooti. Faabrikaatti hojjettu keessatti, magaalaatti jiraattu keessatti si ooshuudhaan Waaqayyo, harka si qabu Waaqayyo. Afaan diinaa kee cufuudhaan, ilkaan diina kee cabsuudhaan si wajjin ta'u. Maal irra irratti maa irraa saba kana duukaan taa'edha Waaqayyo. Mucaa koo si wajjinan ta'a siin jira Yesuus. Sin gatu, sin dhiisu siin jira Yesuus. Siif jalloota hamoota gidduutti garaagarummaan uuma jechaa jira Yesuus. Nan farada siin jechaa jira Yesuus. Akka si wajjin jiru nan mirkaneessa jechaa jira Yesuus. Wal eebbisaa, Waaqoo si wajjin haa ta'uudhaa wal eebbisaa. Jedhaa guddisaati. Jedhaa guddisaati. Maal ijoollee biyya baay'ee dhaqnee tajaajillee waldaa baay'een akka nuun jedhaniiru, maaloo galateeffadhaa, isin duukaa Waaqayyootu jira. Isin dubbannaan kanatu ta'e, isin dubbannaan kanatu ta'e, Ayizaabii akkasii gooftaa fudhate, nama akkasii gooftaa fudhate, nama akkasiitti Yesuusitti harka laatee jedhani. Yeroo karaa keenya karaa kanarra deemnu anaaf nubi gaaddisaan waan biraan qabnu. Faarfannaa qabna, lallaba qabna, Yesuusiin qabna. Gaafa dhannee dhaabannu waan biraa kan keenya hin qabnu. Yesuusiin abdannee dhaabbanna. Hin fayyisa, hin hiika. Garaagarummaa godha. Innan dubbadhu kun lafee kee abiddatee haa galu. Maaliin beekama? Saba kana wajjin Waaqni hin jiru naa ta'e. Isuma kana wajjin tokko ta'a. Isa jala jiru wajjin tokko ta'a. Ij isin hin jette gadi isin baate. Puu isin hin jette. Ach warratti meeqa jette. Waaqni isin duukaa jiran yeroo isheen akka tarraba ishee jedhe. Kuma tokko madeessa waan ta'u godhe. Nan badarkan gaafa ijittiin jedhe arraban nama daa'e. Dhiisaatti hin dubbatinaati jalatti duukaa Waaqaan jiran. Dhugaa sitti hima. Nama naannoo koo musliimota jira, warra Sumaalee. Dookter naan jedhu warra kaan. Warra kaan immoo raajii Waaqayyoo. Yoo isaan wal lolan yoon dhufe oo wal hin lolinaan isa dhugaa sitti hima. Hin dhufe raajii Waaqayyoo dhufe dhiisaa. Yoo kana wal loloo itti dhufe. Maal taate ulee maal gootan jedheen. Oo sitti dhufe raajii Waaqayyoo dhufe lafa buusee jedhee lafa buusee. Nu deebitiin jedheen. Isin raajii Waaqayyootti illee kan himuun hin ta'u. Sokki gaamman jedheen ish sokkee bakka silaallee daaraan ishee godhan jedheen na sokki. Abbaan manaa fi manaa immoo wal lolan. Wal lolan isaan immoo. Duruma Sumaaleeti. Warra kaan hin dadhaban. Gaafa na'u garuu saaxilan. Maal gootan naan abbee koo ameen harmeen koo dhufaa jiru abbeen koo dhufaa jiru waliin naa itti. Dhageen isa bakkee dhawaamee dhufe dhageen. Kottu hin jedheen seenaa aarsaan jedheen. Kanaa wajjin mana isaanii dhageen caammaa koo ofitti baasee kaalsii koo duwwaa lafa taa'e taa kottaa dhimee. Annama rabbiif na beektu mennaan eeyyee raajii rabbiif isin beeknaan. Dhiisi kaatis abbaa kee baadha kee utuu beektu heerumte hin sinan jedheen. Ani si galtan jedheen. Ati sin balleessitan jedheen. Ati immoo maajii gidduu galtan jedheen. Ati immoo dhiifama gaafadhu jedheen. Bakka manni isaanii nagaa ta'e. Ameen. Amma kan isin garramu yeroo deemu hundi isaanii dokteer naan jedhu. Een jedhaan yookaan immoo raajii waaqayyoo. Akkasii. Maaliif beektu waaqanna duukaa jira. Isaabeer kana. Ameen. Isa na waame mootii waaqaaf lafaa. Isa waan haaraa godhu, isa waan dinqii godhu. Ati hin beektu sirraa boba'aa jira. Yesuus Yesuus kan jedhu sirraa haa urgaa'u. Mana keerraa, taa'umsa keerraa, tajaajila keerraa, uffata keerraa, dhiiga keerraa, lafee kee keessaa haa urgaa'u Yesuus. Haa urgaa'u Yesuus. Hadhaa hidhanna kee narraa urgaa Yesuus. Hadhaa lafee koorraa, hafuura koorraa, tajaajila koorraa, mana koorraa. Inni tokko immoo gaaf tokko makiina dhaabeetu dhugaa sitti hima makiina dhaabeetu dhufee miila koo irratti lafa dha'e. Maa jennaan lafa isin jirtani bishaantu baadha miti naan jedhe. Maanni bishaan. Anuu naan isin namicha ortodoksiidha. Lafa isin jirtan bishaantu baadha miti jennaan maanni bishaan na nyaa yeroo isin mana ijaartan bishaantu lafa keessaa baheedhanii isan dhageenna eebbisaa jedheen dhufee naan jedhe. Dhuguu ammoo bishaan hin binne. Dhaqlaallaan sana koo keessaa ba'e. Naani maal kana guddatee isin eebbisaan jedhe. Yeroo hundumaa gaafa makiinaa yaadna bukkee bu'uun makiinaa keessaa bu'ee tokkeedha. Halluu wayii Bataskaanuma si godhe. Nafseen baatee waan. Wayyoo si wajjin haa ta'u Yesuus. Dhugaa jar tokko immoo nama gaafa dhuftan gaafadhaa. Fooqii guddaa ta'u qabu warra dabuubii kanaadha. Fooqii guddaa qabu mana keenya boroodha. Gaaf tokko an deemaa jira lafa deemaan jira. Waldaan dhaqaa jira. Makiinaa manaa dhaabate. Nuu gibu naan jedhe. Maal naan ta'e jedhee. Tokko tokko nama fudhattee baddisa jedhamu waan dhagaa. Gaanillee cimaadha. Isheen fudhattee badde cabsee mana itti taa'aa. Maal naan ta'e jedhee. Aay nun beektan isin jedhe. Akkamiin nan lixe gaa. Maaliif inni nagira gashee narree makiinaa keessa jennaan namatu inni raajii waaqayyooti yoo inni isin eebbisee in eebbifamtu nuun jedhanii namatu nutti himeedha. Lamaan isaanii ortodoksiidha. Isa booddee maal barbaaddu ree mannaan akkuma isin nu eebbiftan barbaadna naan kadhadhee fi eebbisee waaqoo isin haa eebbisu dhee raajii waaqoo natti dubbatee nan gaafa itti yoo isin itti misa kanaa naan jedhe. Dhugaadha waaqa natti maaloo dhaabnuree makiinaadhaan hin dhaaban nu eebbisaa gaadhan hin eebbisu. Kan isin garramu yeroo dhufanii deemuu barbaadu yeroo dhufanii mana na gaafatu. Makiinaa qabu jedhu sooressa baay'ee. CMC dha mana qabu, hayyaa hulettiidha mana intinii qabu mana isaa mi'a bishaanii minaamnii kana alaaf geessu sooressa baay'ee jedhu. Kun maal beektu waaqatu na wajjin jira. Waan isaan beeku. Waan natti himaa jira waaqa. Yeen jettuu? Garaagarummaan godhaa jedha. Akkasii wajjin jiru mul'isaa jedha. Akkasii wajjin ta'uu mul'isaa jedha. Waan tokko lamaan immoo miti kan isin garramu. Hin argita laata. Ilaa hin argita afaan waaqayyoo dubbatu. Qabeenyaan, ulfinaan, ayyaanaan, simboodhaan, balbala banamaan, gargaarsaan, qabeenya biyyi kunis fiixaan ba'umsaan, milkaa'inaan, adda argachuudhaan, simboo argachuudhaan har'aa kaasee garaagarummaan godha jira Yesuus. Si eebbiseera siin jira Yesuus. Olu taali ameen ameen ameen. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Fikirri nu biraa gaangaa maali? Nama tokko kutanii. Harkeessa ol kaasaa. Sochoosi ramaansaa. Iyyaa guddisaa keeraa yaa Waaqayyo jedha. Yaa Waaqayyo. Ilaa amantiin keessan baay'ee guddata. Yaa Waaqayyo jedha. Yaa Waaqayyo. Nu wajjin ta'i. Nu wajjin ta'i. Nu biraan hafin. Nu biraan hafin. Ati ulfina keenya. Ati ulfina keenya. Simboo keenya. Garaagarummaa godha. Ilaan jalqaba. Garasii iyyuu jalqabdi. Baatanii fiduu jalqabdi. Argita. Immoo qophaa'e baaster. Jiru gargaaree jiraanii. Jiru. Meerre haaluma turossee. Qophaa'aa gargaaru. Kan barsiiftanii kan dhiifta wallaal. Ameen jedhaa. Kan daqamaa murtii goota waliisaa wallaal. Inni tokko daqamaa murtii barsiisaa, inni tokko kitittilti murtii barsiisaa, inni tokko deeggatii barsiisaa, inni sun sana barsiisaa. Isinitti gadhiisa Waaqayyo. Akka itti buddeen nyaata hin jedhamu. Sitta dachaasu Yesuus. Garaagarummaa godha Waaqayyo. Liyyunnat wal eebbisaa qaba Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Wal eebbisaa, wal eebbisaa. Wal eebbisaa ammayyuu. Waaqayyo yommus Museedhaan ati ana duratti faana toraan waan ilaalamteef ilaasuma silaachuu. Siis maqaa kees waan hin beekuuf isa ati dubbatte kana nan godhe. Dhageesse, maalan godha? Nan godha isa na kadhattee, isa na gaafatte kana. Museen kan inni gaafate kan biraan, Museen immoo adaraa ulfina kee natti agarsiis. Ameen. Abiddi ulfinni Waaqoo sitti qabatu. Maal natti agarsiis? Ulfina kee dheebodde. Ulfina kee barbaade. Tajaajila koo irratti, geggeessummaa koo irratti, hojii koo irratti. Waaqayyo ulfina isaa sitti haa agarsiisu. Ameen, ulfina የእግዚአብሔር ክብር። Daawit maal ulfina kee gaafa argu Nan quufa. Bara Solomoon fa'aa ulfinni Waaqayyoo manicha keessa guutee luboonni akka tollitan dhabanii jedhama. Ulfina Waaqayyoo irraan kan ka'e. Abeet, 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 abeet. Ulfina kee! Dheebonneeti. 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 Dheebonneera dika. Hin barbaaddu? Ulfinni Waaqoo buddeen hin caalu, horii hin caalu, fayyaa hin caalu, bifa hin caalu, ala hin caalu, doolaara hin caalu, yuuroo hin caalu, hojii hin caalu, shuumama hin caalu. Ameen jedhi maaloo hin caalu. Waaqayyo har'aa kaasee ulfina isaa si haa quubsu. Ayyaana isaa, dibata isaa si haa quubsu. Humna isaa si haa quubsu. Isa dheebotti argadhu maqaa Yesuusin. Fudhadhu maqaa Yesuusin. Kaatiyaados. Ah. Wayyoo, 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 wayyoo. Wayyoo, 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 wayyoo. Ulfina kee. Ameen jedhi. Ulfina kee. Ulfina kee. Maaloo namni tokko ameena jedhu. Ulfina kee. Ulfina kee. Ulfina Waaqayyoo. Jireenya kee irratti. Hafuura kee irratti. Isa mana kee si lolaa jiru, mana kee dhiphisaa jiru. Dhukkuba mana kee jiru, wallaansoo mana kee jiru. Kan xaragee gadi baasu. Har'a akka uffataatti ulfina Waaqayyoo uffadhu. Ayyaana isaa uffadhu. Humna isaa uffadhu. Dibata isaa uffadhu. Sagalee isaa uffadhu. Hafuura isaa uffadhu. Humna isaa uffadhu. Ameen, ameen. Caalaa dooloo boogoo dooloo. Maaloo iyyaatu ulfina Waaqayyoodha. Dheebodheera jedhaa, barbaadeera jedhaa. Barbaadeera jedhaa, beeleera jedhaa. Natti uwwisi jedhaa, daalaatu jedhaa. Shoolaa bagaatiyaan, olosee kaaboo gaatiyaan. Ulfinni Waaqayyo waldaa keessa haa guutu. Saba isaarra haa guutu. Anarra haa guutu. Sirra haa guutu. Akka jedhe Waaqayyo. Yee jedhi maaloo. Yee jedhi. Ila guddisi yee jedhi. Har'a ulfina koo quufta. Akka bishaanii fudda. Akka uffataa uffatta. Bara dheeraa kan si dhiphise. Kan si hidde. Kan si nyaate. Kan si rakkise. Yeroo itti galtu. Ulfinichi mana kee keessaa qaragee gubee gadi baasa. Ulee ulfinaa harka kee keessa gashe. Kanatti garuu jibbite miti. Rafuu jibbite miti. Jiraachuu jibbite miti. Kanaan booddee immoo baga jiraadhe jette. Otuu du'e jette miti, hin duutu. Baga jiraadhe jette. Baga narra ga'e jetta. Ulfina jira siin jechaa jira Yesuus. Wayyo, wayyo. Hallelujah. Ulfina jira, ulfina jira. Kibiraallee, kibiraallee, kibiraallee. Ameen, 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 ameen. Kibiraallee, kibir, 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 kibir. Har'aa kaasee harki kee qoricha ta'u. Faanni miilla kee qoricha ta'u. Gaaddidduun kee qoricha ta'u. Akka Phaawulos fa'aa akka Phexros fa'aa maarramiin kee wayyaan kee seexana haa maraatu. Addi kee seexana abidda ta'u. Katakatakayo. Dadadadagaatiyas. Moosakaatiya. Sochosan kee. Harki kee toshattuu goomattuu budaa abidda ta'u maqaa Yesuus. Hon dhageessu maaliif godhu? Wayyoo wayyoo wayyoo. Atoo hafuura of keessatti ajjeefte. Atoo umurii malee dulloomte. Wayyoo wayyoo wayyoo. Ilaamee godoo kee keessaa seexanan baasa. Mana kee keessaa jawween baasa. Mana kee keessaa budaan ari'a. Isa si nyaatu ari'a. Isa si dhiphisu ari'a. Mana sirra jiru cabsa. Anjoo sirra jiru cabsa. Ambarri sirra jiru cabsa. Ulfina Waaqayyoo uffadhaa. Hallelujah. Akkene Waaqayyo. Yee jira. Gaafa ulfina keenya agarsiisu. Maal beektu? መልካምነቴን Oromiyaa isaa mokkeedha. Gaarummaa koo. Adadadada. Isa galaana diimaa goosu. Yee jedhi kaa. Isa lafa onaa raasu. Isa waaqa dhaggeeffatu. Isa nama ceesisu. Isa dhuma namaa bareechu. Isa galgala namaa bareechu. Gaarummaa koo dura keen dabarsa jechaa jira. መልካምነቴን። አቤት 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 አቤት። Atoon gammadduu harka kee ol qabi. Har'aa kaasee yee jira. Mee guddisaati Waaqayyo gaariidha jedha. Gaarummaan isaa amma bara baraatti jedha. Har'aa kaasee lafa keerra, bishaan keerra, lubbuu keerra, foon keerra, hafuura keerra Waaqayyo gaarummaa isaa dabarsa. Silaamaan fayyita. Ilaama nama fayyu jira baasi. La bara dheeraa gungumte, bara dheeraa boosse, bara dheeraa waan gootu wallaalte. Waaqayyo akkasin jedha. Ee jedhe. Ilaamaan fayyita. Ilaamaan fayyita. Ilaa abidda wayii sirra bu'a. Wayyoo. Wayyoo Yesuus. Abidda wayiin argaa jira. Wayyoo. Ilaan tara tokko irra abidda tokko bu'ala. Ilaa gurbaa tokko irras abidda wayii bu'a. Qaanqee wayyoo inteessaa qaanqee wayiin argaa jira. Galaadisaa kabokaatiyaa gadoosha bokaatiyaa. Cha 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 cha. Bitaa mirgaan nama si bukkee jiru qabi. Qabi qabi nyaangoodhe qabi bitaa mirgaan. Akka nama du'eetti hin taa'in. Qabi siin jedhe bitaa mirgaan. Ilaa abidda wayii darbam. Ilaa natti na Waaqayyo. Ilaa batalayyi nami sadi dibata addaa dibamtu mala. Dhimma kee si darbee jennaan dhimma kee ani waan si godhu qabu. Ani isa waaqonatti mela. Ilaa abiddi wayii dhufeera. Ilaa humni Waaqayyoo dhufeera. Ilaa furraa bahe. Ilaa biqilaa sana. Ilaa bahe. Ilaa bahe. Ilaa ishee sana. Ilaa bahe. Isa seenaa jijjiiru. Isa nama guddaa nama godhu. Isa nama fayyisu. Isa nama haaressu. Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu. Hafuura Yesuus. Hafuura Yesuus. Tatai tatai. Sochoosi harka kee. Asina ilaali. Har'aa kaasee rakkina kan cabsu, birraa kan cabsu, isa si boosisu kan cabsu, gaarummaa Waaqayyo sirra dhufeera. Arjummaan isaa sirra dhufeera. የእግዚአብሔር መልካምነት የእግዚአብሔር መልካምነት በእናንተ ላይ መጥቷል። በአንቺ ላይ መጥቶልሽ በአንቺ ላይ መጥቷል። መጥቶልሻል በጌታ በኢየሱስ ስም። ዋ ዋ ሜሜ nama saditti marmi የእግዚአብሔር መልካምነት እድሜ የእግዚአብሔር መልካምነት። Gaarummaa Waaqayyoo sirra dhufeera, mana keera dhufeera, jireenya kee gaarummaa gaarummaa gaa hin darbe habbee ila warra dibaman ila warra fuulli Waaqayyoo irra dhufe habbee yaa. Ameen, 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 ameen. Dhataa. Ol kaasii harka kee. Barri kun yee jedhu. Bara itti gaarummaa Waaqayyoo argitu. Bara du'aa siif hin ta'in. Bara boo'ichaan ta'in. Bara salphinaan ta'in. Bara gaddaan ta'in. Bara wayyoon ta'in. Bara ifaa. Bara araaraa. Bara arjummaa. Bara itti gaarummaa Waaqayyoo lakkooftu. Har'aa kaasee sitti chaappesseera. Siila hadhee. Oh. Oh. Ameen. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Yeroo si wajjin ta'u yee gaarummaa isaa argita. Gaarummaa isaa nyaatta. Gaarummaa isaan eebbifamta. Gaarummaa isaa argita. Uffi harka kee bal'isi. Harka kee sin eebbisa. Gara kottachaa qabi. Manni kee gaarummaa Waaqayyoo haa ta'u. Iyyi ameen jedhi. Ijoolleen kee haa argan. Abbaan manaa fi haati manaa haa argan. Waxxaatiin haa argu. Du'an argin. A'aan argin. Karaatti nafin. Wayyoon argin. Biyyi keenya Itoophiyaan gaarummaa Waaqayyoo haa argitu. Oromiyaan gaarummaa Waaqayyoo haa argitu. Harka Waaqayyoo haa argan. Hafuura qulqulluu haa argan. Gargaarsa Waaqayyoo haa argan. Wayyoon haaf. Gaddi haaf. Boo'ichi haaf. Salphinni haaf. Wayyoon haaf. Ni garmalee haaf. Dhukkubi haaf. Koronaa vaayirasiin haaf. Haaf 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 maqaa Yesuusiin. Haxaa dhagna keessatti dibaa gaarummaa Waaqayyoo sama fudhattan. Haxaa gadi jedhi ol jedhi gaarummaa Waaqayyoo fudhadheera hammadheera dhagna kootti dibeera faareera jedhi. Wayyoo wayyoo wayyoo. Galateeffattu Waaqayyo. Galateeffadhu. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Inni Yoosefii wajjin ta'e si wajjin haa ta'u. Yoosefin mana hidhaa keessaa fuudhee inni muummicha ministeeraa godhe. Inni Daawitii wajjin ta'e. Inni Daani'eelii wajjin ta'e. Inni afaan leencaa cufe. Inni Mishaak Shaadraak Abdineegoo wajjin ta'e. Inni bobaa ibiddaa dhaamse. Inni Iyyaasuu wajjin ta'e. Inni Musee wajjin ta'e. Har'aa kaasee isin wajjin haa ta'u. Isin wajjin haa ta'u. Karaa isinitti haa agarsiisu. Karaa isinitti haa agarsiisu. Maqaa isaa dura keessanitti haa awwaaju. Gaarummaa isaa isin haa agarsiisu. Isin haa agarsiisu hin jedhe. Isin haa boqochiisu hin jedhe. Maaloo iyyaati ameen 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 ameen. Galateeffadhaa Waaqayyo. Namaa wajjin ta'u Waaqayyo. Ameen jettu. Kana kanumaan dhaabaa galateeffadhaa ammayyuu.